Gariinis fuudha hin yaadu, wallee heerumuu barbaadu. Ustaazaan ifin fuudhanii heerumaarraa nuus hidhanii, garii shaamarranii ja'a nuti dhiirotaan nuuf taha. Yoo isaan nu qo'achiisu, qur'aanni nu duran ceesu. Nu fuudhaa osoo hin turre himannee warri shamarree, yookaan hundaan abaarraa kottaa nu fuudhaa gaarraa, yookaan hundaan abaarraa kottaa nu fuudhaa gaarraa. Baga geesse yaa sheetaa abaaboo olmaan Oromoota, Arsii fi Jimmaa Farargee, Iluufee Wallorraan margee, Faaruqii fi yaa hordoftuu bagaanii jaanteessan argee, Faaruqii fi yaa hordoftuu bagaanii jaanteessan argee. Baga geesse yaa sheetaa abaaboo olmaan Oromoota, Arsii fi Jimmaa Harargee, Iluufee Wallorraan margee, Faaruqee fi yaa hordoftuu bagaanii jaanteessan argee, Faaruqii fi yaa hordoftuu bagaanii jaanteessan argee. Bismillah maqaa isaa dhawee deemsa kootiif tattaraaree, Rabbi diin isaa nuuf kenne nu badhaase guddooraare, nuuf erguun caalaa ambiyaa Muhammad labsuu jammaree, daddabraa ardaas ga'ee akka waan shanyii daraaree. Durqullaa yaa'aa namoonni Rabbiin diinsaatiin sattaree, hindi Rabbiitu isaaf dawaa yoo jiruun nama dabbaree. Hafuudhoo dargaggeessilleen yoo qalbee yaadee jiraare, yoo was gammachuu harkata kan dur amma amma aare. Yaa'idhaan nama rabbashoo hafuudhoo kitaaba laalee, ammas kan waa irraanfatuun bakka waa kaaye wallaalee. Kitaaba dawaatu qaba, fuudhi laali dawaa jabaa. Dubartii yoo koflaa ooltu takkeenis tan artee loltu, fuudhaa feeruma dawaa fi atu laali dafii kottu, fuudhaa feeruma dawaa fi atu laali dafii kottu. Bakka keessa yaa sheetaan abaaboo olmaan Oromoota, Arsii fi Jimmaa Harargee, Iluu fi Wallorraa margee, Faaruqee fi yaa hordoftuu bagaanii jaanteessan argee, Faaruqii fi yaa hordoftuu bagaanii jaanteessan argee. Faaruq Usmaaniif hordoftuu Shaajaa waliin gammadaa, fakkii waatii waareen tolteef wal dorgommuudhaan arreeda. Baga waliin galattanii daandii diiniin fuutammeedha. Feetuusii jaallalte jetteen habiibii xiyya bareeda, yaa kan Rabbiin na badhaase jechuudhaan filti areeda. Inni sonne mararfata, dhibba fiiltus yoom hifata. Bobboonsiiteef jireenya isaa tolchuun afataaf uffata, bobbahee gala gammada diinni yoom laalee tuffata. Jechisaa kabajaa qaba, ajajaaf takka dubbata. Jiruunsaa irraa bareennaan waliin deeman jechaafata. Haadha mana gaarii hellaan kunyaataa malee gabbata, haadha mana gaarii hellaan kunyaataa malee gabbata. Bakka keessa yaa sheetaa abaaboo olmaan Oromoota, Arsii fi Jimmaa Harargee, Iluu fi Wallorraa margee, Faaruqee fi yaa hordoftu baganee janteessan argee. Faaruqee fi yaa hordoftu baganee janteessan argee. Siifin dhaama yaa habiibi dhagaymee Faaruq Usmaanii. Amaanaa rasuula keenya jabeeysiin tuqinnamaanii walaa tuqabbixsiin ja'a hin xiqqeessin narrabaanii tan kutteef xittee hin je'een narraa qaabadhu afaanii narraa fagaadhu meesee hin dhaabbaatin daddafaanii dhaamsa hadiisa rasuula kanaan dhaama hangafaanii rabbi hedduu faarfadhu wiliteeti hordoftuuni yoo shukrii akkaan galchite siifidaa gubbarraani qur'aana saatiin dubbate saniifiin hime garraani ati shukrumaa si qaba malee yaadin tallamaanii ati taan helteef shakkarraan siifidaa'uun baallamaanii dubartiin adii si gootus fittin deebisin harkaanii hordoftoota jabeeffadhu qofaan dubbadhe ikhwaanii biitii seeraa hin dubbanne hedduu jira laal ragaanii hordoftuu adda baafadhu nuun hin loolin baaragaanii hordoftuu adda laalladhu nuun hin loolin baaragaanii bakka keessa yaa sheetaa abaaboo olmaan oromoota Arsii fi Jimmaa margee iluu fi wallorra margee Faaruqee fi yaa hordoftu baganee janteessan argee Faaruqee fi yaa hordoftu baganee janteessan argee Ardallee fidee halaalaa oduu miidiyaa jaalalaa qilleensi isaanii bubbisee taa'uu dhorkee nu dubbise waraanni jaalalaa hamaa uleedhaan malee situmaa jettee hordoftuun ni himaa ani waa'een kiyya cimaa gaaf dura yaadaan dhibameen ja'anaaf kenni qaadhimaa booddee waal barreen faaruqeen eega keessa tarree xiiqii wal qaanfachuu fi wal dheessuu maaf dhaanfatta san dhageessu wal qaanfachuu fi wal dheessuu maaf qaanfatta san dhageessu bakka keessa yaa sheetaa abaaboo olmaan oromoota Arsii fi Jimmaa margee iluu fi wallorra margee Faaruqee fi yaa hordoftu baganee janteessan argee Faaruqee fi yaa hordoftu baganee janteessan argee Haa himuu mee ardaan tana iccitiiwwan konfoleessa taniin dur dubbatuu dhabuun usee dhiisee yaada keessa dubbadhu suusinaan jettee arda feerraa hin baqaysa numa jirra jallifachaa dubbatuu qaanfannee dhoysa silaas jaalannaan hin qabdu lubbuun qaanfannaa fi obsa hordoftuu fi Faaruq Usmaan akkatti wal fuutan ibsa maal waliin jetta yaa jara gaafa doora ol ka'umsa baga Faaruqii si filee hordoftuu bisii bisilee shukrii jaabeessi hordoftuu akka gammachuun tunfuftuu hiree ijoollummaan badhaate namuusiin hin jenne haftuu hiree ijoollummaan badhaate namuusiin hin jenne haftuu bakka keessa yaa sheetaa abaaboo olmaan oromoota Arsii fi Jimmaa margee iluu fi wallorra margee Faaruqee fi yaa hordoftu Bagaanee janteeysan argee Faaruqii fi yaa hordoftu bagaanee janteeysan argee. Warri gaariin kumii qabnaan ja'amee eenyumaaf himnaan dhiirota afaan wallaallee nu fakkaatan shamaagillee moodhiiraa nafiitu hin jirre eenye dhaabne qalbii hirree gariinis fuudha hin yaadu wallee heerumuu barbaaduun ustaazaaniif hin fuudhanii heerumaarraa nuus hidhanii kan akka Faaruq nuuf fidaa bareedaa qabu ibaadaa kakkanaa hunda boon ta'uu qur'aanaa har'a nu bahu yookaan qur'aanni nu dhibaa nuti himne siniggabaa garii shaamarranii ja'a nuti dhiirotaan nuuf tahaa yoo isaan nu qo'acheesu qur'aanni nu duran ceesu nu fuudhaa osoo hin turre himannee warri shamarree yookaan hundaan abaarraa kottaa nu fuudhaa gaarraa yookaan hundaan abaarraa kottaa nu fuudhaa gaarraa. Bakka keessa yaa sheetaa abaaboo olmaan Oromootaa. Arsii fi Jimmaa margee Iluu fi Wallorraa margee Faaruqee fi yaa hordoftu bagaanee janteeysan argee Faaruqee fi yaa hordoftu bagaanee janteeysan argee. Warri wal jaalalaan beekne ni jiraatanii batachaa gammachuun harka yoomiyyuu marfamaa yaadaan rakkachaa lachuutu fakkii waliiti jaalalaa mee eenyu tolcha kunuunsaa jiruun beekanii hin jiraatan wal hammachaa yoo inni isit dubbate aaree fuula jijjiirrachaa isin qaabbaneessuun beektu faalla deemti allaaqachaa aartee isaa achi kuttee laaftuu fuulli sii gurraacha firraanuu irraa callisaa innilleen qalbiin sodaachaa if keessaatti arrabsiti guggumteeni waa jejjechaa inninis firraa callisee gabbahaa qoraan lallachaa ol seenee mukaan aggataa dhabuudhaaf mimijjeeffachaa na dhoytaa jetti isinis deemasee hamaa daakichaa inninis dhawaa hamaadhaan irratti raawwata gochaa wallaalaa akkasiin jira halkanii guyyaa dhiphachaa wallaalaa akkasiin jira halkanii guyyaa dhiphachaa. Bakka keessa yaa sheetaa abaaboo olmaan Oromootaa. Arsii fi Jimmaa margee Iluu fi Wallorraa margee Faaruqee fi yaa hordoftu bagaanee janteeysan argee Faaruqee fi yaa hordoftu bagaanee janteeysan argee. Dhimma jaabaa dafeen dhufee hafuu seerri naan hayyamtu dubbeen tun dubbii jabduudha Faaruqee fuudhee hordoftu laalin taarbiyyuu godhamte dhimmi kooyyoo haasawamtu walgayoo isaanii saniif qorannoo yoo geggeeffamtu argamtee onneen isiidha tan onnee isaatiin marfamtu boota godhattee inuma akka waan iddoo sangaltu achitti aangoo harkattee qalbii isaa taatee hooggantu tan beeraa isarraa eegdee Achirraa teessii waan deemtu tabiraa maddii babaanaan yaaboo isin loltu qalbii qulqulluun jaalatte dhugumaa sobuu waan beeytu tasaatee samma jabaatte ta dur waan biraa lallaaltu je'ee inni si malee dubartiin biroo waan jirtu bilook taatees boodallee anna keessa haadhabamtu jechuudhaan itti himate innilleen bar dhugaa jirtu wajjin nuuf jaaraman dharraa ebultii halaal mi'ooytu wajjin nuuf jaaraman dharraa ebultii halaal mi'ooytu baga geessa yaa sheetaa abaaboo olmaan oromoota Arsii fi Jimmaa margee iluu wallorraa margee Faruuqee fi yaa hordoftu bagaanee janteessan argee Faruuqee fi yaa hordoftu bagaanee janteessan argee Hordoftuu daangayaa je'ee Faruuqee soduu gabaasee Hordoftuu tiyya yaa qaalii mucaa rabbiin na badhaase takkitti kumarra caaltu baganaa gayaan na geesse siif taatee simannaan tiyyaa abaaboo hunda qopheesse dura yaada keetii cimee nyaatee qaama koo bobeeyse si arkuun kan koo fayyuudha wallaanee sin na fayyise egaa rabbi qiyyaasuma qalbii tiyya gammachiise eeganaaf dhufte hordoftu anis yaaduuf irraa dhiise hin gartuu naa dhufuun kan kee anaa hoo hokkofalchiise quuqamni an barsiif qabu himuudhaaf yooniin ol baase dhugaan saadaymarra caalaa fakkeenyaaf yoon misaalise atilleen gaarii naaf tahee qajeeltuu abbaan eebbise atilleen qaalii naaf tahee qajeeltuu abbaan eebbise qajeeltuu abbaan eebbise baga geesse yaa sheetaa abaaboo olmaan oromoota Arsii fi Jimmaa farargee iluu fi wallorraa margee Faruuqee fi yaa hordoftu bagaanee janteessan argee Faruuqee fi yaa hordoftu bagaanee janteessan argee baga geesse yaa sheetaa abaaboo olmaan oromoota Arsii fi Jimmaa margee iluu fi wallorraa margee Faruuqee fi yaa hordoftu bagaanee janteessan argee Faruuqee fi yaa hordoftu bagaanee janteessan argee.